jedhe malee. Ani mucaa haadha sabboontu hin fuune. Fuudhuuf inna dhimmi na fuusisulleen hin jiru. Samiiraan Muraadiin na jalaa fuudhe. Gisee jettee miidiyaa gubbarratti baatee saala takka malee qaannii takka malee anaa waliin nyaanne anaa waliin dhuyne. Gabbaa bilbiltee nan gaafatin bilbilli kiyya dhugaadha cufaadha. Shaana fixatee cufame. Mana kiyya beeytaa dhuftee maaliif nan gaafatin? Maaliif nama natti ergitee nan gaafatin? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya. Hajaajamtoota ka asirratti na deebise jechuudha. Silaa maaliif jenna waa'ee silaa keessattuu waa'ee nama wal dhabu dubbatullee hin fedhu namaalillee wal dhabuun barbaadu jechuudha. Kanaafuu akka tooyi badhe isinillee ni beeytanii ani waan ilma namaa keessa hin galuu as booda waan namaa keessa hin galuu waan namaa keessa dubbii namaa keessa hin galuu namallee tuquun barbaadu namnillee akkana tuqu hin fedhu jedhee ture. Viidiyoo kiyya ka duraan maxxansirratti yoo ka yaadattan taate. Akkuma san ana haadha sabboontu haati sabboontu adawaa hedduu qabdi. Hajjii wal dhaba qabdi. Intala takkallee akkanumatti mana isitti gurbaan tokko ulfeessee maraattu jedhanii mana hidhaa fidanii mana hidhaa jirti. Adawaa hedduu diina hedduu qabdi jechuudha. Ani jaartii hajjii galchii jaartii hajjii wanni jedheeniif akka isin nagaa taatuuf akkuma waanuma walitti dhiyaannuufi malee dhimmi hajjii kana galchu tokko illee hin jiru. Dhimmi jaartii hajjii kana galchu tokko hin jiru. Laakiin ammoo jaartii takka yoo nama intalti takka yoo nama biratti sokkite akkuma aadaa nama kamuttu galchaa qabdii galchii wal dhaban malee waliin aariif waraqaa isii hiike jedhee cire malee hajjiin galchii jedhee wal mormaa turre. Ani isimaafi malee waan sinaana ilaalchisus hin qabu. Amma ammoo gabbaatee iyyutti jirti haati sabboontu jettee iyyaa jirti. Muraadiin Samiiraan na jalaa fuutee Samiiraa shakkee. Akkamiin shakkuu dandeetta adawaa miliyoona qabda diina miliyoona osoo diina miliyoona tokko qabdu ana akkamiin shakkuu dandeetti? Saa dhugaadha itti dhiyaadha. Bira dhaqa. Akka namummaa bira dhaqa malee akka namummaatti dhiyaadha malee diinummaan ana Muraadiin na fuusiftuu hin jirtu. Ana hajjiirrallee waan qabu akkuma isii wal barra hajjiinis wal beeyna. Hedduu sittuun dhiyaadhu hajjii akkuma haadha sabboontuuti wal beeynu hajjiinillee wal beeynaa jechuudha. Akkuma caaltuunillee akkasuma wal beeyna. Wanni biraa kana ilaalchisu tokko nuun jiru. Galchii dhugaadha haadha sabboontuu galchii jedheen. Laakiin ammootu namni tokko osoo ati fira jettuun gizee diina siin jedhe waan diinummaa inni si barbaadu san godhuu qabdare. Godhuu qabda waan inni diinummaa si barbaadu san. Ani Muraadiin saa dhugaadha hin fuune waan fuudhuufillee qabu dhimmi na fuusisuufillee hin jiru Muraadii jechuudha. Dhimmi ana Muraadiin na fuusisu tokko nuun jiru. Laakiin ammoo yoo haati sabboontu diini an qabu sihi. Viidiyoo osoo ati quban qabne isiin quban qabne waraabee hedduu qaba waan ragaanaa ta'u akka Samiiraanii yookiin natti dhaadachuu jirtu na haddatu jirtu akka diina kiyya taate jettee jirtu haati sabboontu. Hayyaaka an ammoo diinummaa fi namaan diinomuu kana irraa too hibadhe. Ammallee baatiin keessa seenaa jirru baatii Sha'abaanaati Ramadaana jedheetiin kan wal dhaba qabuunu nama hedduun dhiifama jedheenan. Qilleensa darleen haa ta'u dhiifama jedheen. Atammoo deebitee gizee Samiiraan diina kiyyaa isii malee namni Muraadiin na jalaa fuudhan jiru. Ummanni Arabaalleen taloo furdoo tokkatu waa bitee fi harka qabee deemaa naan jette namni furdaan anabicha jira anabichaadha namni furdaan. Namni furdaan anabicha jira. Haya haadha sabboontu akkana taate ka ani garuu hin fuune. Jala dalagee nama isa fuudhe san fuudhee harka deebisee boochisee si agarsiisa. Osoo ani fuudhin fuute jettee maqaan irra keettee maqaan balleessite. Hin fuune. Fuute yoo ka jettu taate si malee diinan qabu jettee eega diinummaa taate ka diinummaa ta'een ol baafna re. Ol baafna. Maal gochuudha isne eegaati diina waan ati irratti diina naan jettu yuun beeyne ani badii ati dalayde yakka ati dalayde irraa dhaabadhu yoo siin jedhe namni tokko kama waliin nyaate waliin dhugatu namni tokko yoo balleesse badii irraa dhaabadhu namaan jedha.
kanaaf badiirra dhaabadhu ilmaan tantee tanatti illee taphatini ijoolleen tun baatee galti ati nama guddaadha ati nama guddaadha ofirraa waa eeguu dandeetta ilmaan tantee tun ofirraa waa eeguu hin dandeettu taa'i hajji kanallee ofitti hin badeessini nama waliin dhabini taa'i jedhanan jechi kiyya sun inumaa'uu diinummaa naa ta'e xilaatummaa naa ta'e xilaatummaadha jechuudha akkana namaan jechuun nama gorsuu yakkamaa ta'uudha jechuudha yakka jechuudha si gorsuun kiyya taa'i badiirra kan keessirraa nyaatani muujizaa si jira muraad ilmoo hajjiin caalle ta bakka jirtu namni tokko hin beekne ilmoo hajjii wal caaleera muraad nama nyaatee dhugu bar nama nyaatee dhugu daa'ima hajjii xiqqishuu taafaasaa hidhattu harbarraa fuuteeti addaan baafte jechuu hajjii fi jaartii hajjii caaltu taa'i yakkan dalagini ilmoo malaalika ilmoo waadaadha ati halkan edaa akkami bulte caaltuun baatii takka caalaa akka jiraachuu jirti laalime laali akkatti nama laaleessitu laalime laakiin ammoo nama isin hin xooyne xuxuuytanii ofitti hin kaasin ani jechuuni nama gaaza rafee kirbiita samiiraa jechuun nama gaaza yoo na tuqan an naman tuqu na xuuynaan nama gaaza rafan naqee ibiddatti darbean sii himaan ani muraadii sirraa badee dubbatta lubbuu tanteetu bakkatti seentuun qabdu waan na sodaattuuf hin beeku na sodaatti akkanumatti haati sabboontu akkanuma na sodaatti ani nama na tuqe malee illee nama tokkollee tuqe illee hin beeku kana tuqe ammootu anu ofirra jira dubartii akkanaa dhiisi dhiiraa yoo ofirraa dhoogga yoo itti ka'e laakiin ammoo guyyaa har'aa ani isinillee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ni beeytan akka waan dalage waa kanneen ani waan fedhe yoo dalage hin waa akka duwaan akkasiisan dalage jedhe malee ani mucaa haadha sabboontu hin fuune fuudhuufillee dhimmi na fuusisulleen hin jiru diinummaa nanaaf isi jidduu jirtulleen hin jiru sababa hajjiitti na shakkite haati sabboontu ana hajjii fi atilleen wannaa qixa maaliif jennaan hajji miidhamuu isaa arge roorrifamuu isaa arge cunqurfamuu isaa arge haadha sabboontu irraa dhaabadhu hajjiirraa dhiisi bultii isaatti deebi'ee haa jiraatu bultii namaa hin diigini nama bultii namaa diigu rabbiin ta'e isaa diiga dhiisi jedheen hin dhiisu hin galchu caaltu yoo galtellee anumaan achiin haa galtu malee osoo an quban qabaanne deemtetti haa galtu malee ani hin galchu jette dhiifte hayyee kaa jedheetiin irrattuu wallollee viidiyoo tokkollee ka waraabde ufuma si osii waraabde tokkollee anan maxxansi naan jettee yoo ofii tanteetii akkarraa arteen eenyu diina kiyya eenyu fira kiyyaa waata addaan beeytu waraadha sabboontu eenyu diina kiyya eenyu fira kiyya addaan beeytu maaliif jennaan ati samiiraa tasii yaaddu tasii gorsitu tasii bira dhaabatte ilmaan kan keetitti bakka godhadhu namarraa gad dhaabadhu bobba'ii nagaa hangal jaartii jaarsatti galchi intala namaa tahidhaa jirtu ta maqaa kan keetiin ulfooyte maqaa kan keetiin ulfooyte mattaawaqaa kan keetiin mana hidhaa nayte mootummaan si barbaadaa jira haqa itti mee takka wanni an kanaa jecha maaliif dhugaa haadha sabboontutti himuu dhabe jedhee seenawu takka illeen hin jiru an akka namni namaan haasa'u akka dubartiin haasa'u akka namni nama gorsu si gorse malee wanni ani haadha sabboontu balleessaa ijoollee isii jalaa fuudha jedhee keessa kiyyatti yaade ammoo hin jiru laakiin ammoo samiiraa fuudhee jettee eeganarra keetti haadha sabboontu anaa fi ati guyyaa kana booda diina tahuu hubadhu osoo diina nama 1000 qabdu osoo nama meeqa diina qabdu samiiraan muraadiin na jalaa fuudhe gisee jettee miidiyaa gubbarratti baatee saala takka malee qaannii takka malee anaa waliin nyaanne anaa waliin dhuunye gabbaatee aalamarratti osoo anaa tanaahuu bilbiltee nan gaafatin bilbilli kiyya dhugaadha cufaadha shaana fixatee cufame mana kiyya beeytaa dhuftee maaliif nan gaafatin
maaliif nama natti ergitee nan gaafatin maa dhuftee mana kiyya laalin lafumaa kaatee tumaa mucaa daqiiqaa takkatti dhabe jechuuf Samiiraan mucaa kiyya fuudhe jettee viidiyoo gabbaatee maxxansite kun yakka hajji irra dalayde san caala narra dalayde akkasitti hubadhu haadha sabboontu yakka ati dalayde kanaaf ammoo yoo lubbuun jiraadhe siifin deebisa yoo du'e addunyaarraa dhabame akkasitti beeki manna seete eessa na laalatte nama keessa eessa na laallatteeti Samiiraa malee namni nama fuudhuu danda'u hin jiru jette Samiiraa mucaa kiyya fuudhe jette anaafisi haaka diinummaa hulaa wali banne kaamma kalaasas booda boombiin nu jiddu anaafisi jidduutti dhoof deemte abbaa gubdu rabbi beeka ana duraanuu nan beeytooti ani mormuu kanatti haqatiyya irratti illee mormee nama du'u malee namarraa nama sodaatee nama jalaa deebi'u miti cubbuun shirri ati guyyaa irraan irra keettee miidiyaa fuulduratti baatee lallabdee ejjette kun mataa kee balleessa malee anaa miti kabajamtootaa fi